Dardaraa waliin walit deemu san hin gootu, irruma cabsita. Qaala ni jedhe maarree dardarri ammaan tanaa waan akkasitti hajama. Kurkummeen isa korokkomuu qabdu gorsa keessatti. Maaliif kurkummeen tun korokkome? Akkuma masgiida dhufee bar irra caalaa namaa ta'u fi duniyaa fi aakhira akka milkaa'uuf malee bar laaftu akkaan arra dura khuxba jee naan hin geenye jechuun sammu warabbil kaaba laaftuudha. Awoo akka feete ta'e qumaara hashiisha dhugii maraadhu maaltu naan ga'e jechuun laaftu, garuu hin fadhuu zaahiboo hin fadhu siif akka maraattu. Filannoon teessanii almootu baabun wa kullu nnaasu daakhilu yaa layta shi'ri ba'da albaabi maddaaru addaaru daaru na'iimin in amilta bima yurdi ilaah wa in asayta fannaaru humaa mahallaani laysa lilmar'i ghayrihima fanzur linafsika ayyu daari taktaaru jee bar. Ani isii fidanii ni xiqqaatte ama 60 70 achi dabaruun qiyaama. Umrii tana keessatti maal daleeynee dabaruu feena, obboleeyyan kiyya? Akkanumatti nama guyyaa 3 booda du'umu, guyyaa 3 booda nama irraanfatamu jiru akkanaa jiraachuu feetanii? Humaa takka mallattoo takka addunyaa tana keessa odoo hin dhisne. Kana akkanuma gooti. Isi. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزا آمان وعنوان السلام. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, baga nagayaan nu eeydan, baga Rabbiin nagayaan wal nu qunnamsiise. Cufa keenyaafuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya ta facaate Rabbiin walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti jiruu gaarii Rabbi nu haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti jiruu milkii Rabbi nu haa jiraachisu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Khayrii guyyaan jum'ataa qabu kun warra keessaa arkatu Rabbi nu haa godhu. Dura isaati irratti Rabbiin isaaniif araaramee ibidda jahannamirraa bilisa baatanii warra je'en irraa Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya ka rakkachaa jiru cufaatuu Rabbiin rakkoo irraa isaan haa baasu. Ka liqiin irra jirtu Rabbiin liqirraa isaan haa baasu. Akkas jechaati, obboleeyyan kiyya, gorsa gabaabduu bareedduu takka. Mata dureen isii gorsi teenya ta arraan tanaa maal jetti? Gorsa Jibriil alayhi salaam Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gorsan san irratti deemti. Gorsi kun maal akka ta'e ni beeytanii, obboleeyyan kiyya? Tana wajji laallaa jechuu gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Hadiisa bareedduu waanuma shan irratti deemti, gabaabsineetuma shanan isii laal. Yoo ni cirra jenneen Jum'aa takka wa rabbil kaaba odoon hin heddummeessinee tokko qofaatuutu deemaan isiniin ja'a. Tana Imaam Abi Abdillaahi al-Haakim mustadraka isaa keessatti hadiisa kana fide. Wa Abu Nu'aym fil Hilya wa Xabraaniyyu fil Awsat bisanadin hassanahu allaamatul Albaaniyyu fi silsila rahimallahu al-jamii rahmatan waasi'a min hadiisi جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأذه جبريل فقال: يا محمد جين صلى الله عليه وآله وسلم، إش ما شئت فإنك ميت، وأهب من شئت فإنك مفارقه، وأمل ما شئت فإنك مجزي به، وألم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hadiisa bareedduu nuuraan galmeeffamuu qabdu waa shanan irratti tadeemtu. Gaafa tokko Jibriil alayhi salaam dhufeetiti rasuula keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni gorsaniini. Amanamaa samiituutu alayhi salaam amanamaa dachii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhufanii gorsaniin. Maal jaaniin? Faqaala yaa Muhammad jeen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ani arra dura woggu 100 caalaa akkan je hadiisaatu maqaa rasuulaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ismul mujarradin fide malee an arraba kiyyaan anaa maqaa rasuulaa dhawu salawaatullaahi wa salaamu alayhi nan dhageessan nin muraaniin siin jaabar. Ani kabajaan qabuufi tuntiyyaan siin je akkas jeeni ishmaa shi'ita hamma feete jiraadhuu jeen, fa innaka mayyitun atiin kun du'aadha, ni duutaa jeen. Hamma feete umriin teenya hamma feete haa dhiyaattu haa dheerattu. Gaafa tokko du'uun keenya waa hin oolamtu. Wa ahabin man shi'ita, ammallee nama feete jaaladhuu jeen. Fa innaka mufaariqu, atiin kun nama sanii waliin gargar baataa. Wa amal maa shi'ita, ammaas waan feete hojjadhuu. Fa innaka majziyyun bi, waan ati hojjatte saniif galata ni galfamtaa. Wa alam, beeki jeen, anna sharafa almu'mini, kabajaan isa Rabbitti amanaa tahee tokko, namni tokko an mu'mina ka jiru, kabajaan isaa qiyaamuhu billeyl, dhaabbii halkaniiti, salaata halkanii salaatuudha. Wa izzuhu, jabeenyi isaa ammoo istignaa'uhu aninnaas, harka namaatirraa duroomuudha. Obboleeyyan kiyya, waa shanan tana. Ta duraa maal waliin jenne? Ish maa shi'ita, hamma feete jiraadhu. Fa innaka mayyitun, atiin kun du'aadhaa je. Nu cufaatuu ni duuna, jaalowwan kiyya. Waan mamni keessa hin jirre. Fedhu namni tokko Rabbitti haa amanu, fedhu hin amanin. Fedhu Itoophiyaa tana haa jiraatu, fedhu Su'uudii haa jiraatu, fedhu Ameerikaa haa jiraatu, fedhu Awurooppaa haa jiraatu. Waan ilmi namaa irratti wal hin dhabne keessaa takka maali ni beektanii? Hoggaa takka dhalattee jirta, ni duutaadha. Abbaa feete yoo gaafattan wayi isin didaatan. Ee, garuu nuti akka nama muslimatti akkam taanee du'uu feena, obboleeyyan kiyya? Ni agarta, ammaan tana du'a tasaa du'u jira bar namni, du'a tasaa. Humaa takka addunyaa dhiisiiti, hawaasa isaa fayyaduu dhiisi, lubbuu isaatiif odoo humaa takka hin goone, nama kaanirraa adda odoo hin taanetti du'u jira, obboleeyyan kiyya. Du'a akkanaa du'uu ni feetanii? Ee, hamma feete umriin tee haa dheerattu, gaafa tokko du'uun kee waa hin oolamnee je'een, jaalowwan kiyya islaamaa. Gaafa tokko akka odeeffametti malakul mootiitu alayhi salaam nabi Nuuh alayhi salaam itti dhufaniititi, yaa nabiyya Allaahi Nuuh jeen alayhi salaam, ati ambiyoota cufarra umriin dheeraan kasii kenname, ati addunyaa tana akkamitti agartee jeen. Quraana keessatti Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbi amata 950 jiraatee nuun jee bar. Ulamaa'iin maal jaan? Ulamaa'iin garii kuni da'awaa qofa irratti malee isaan ka jiraatan amata 1400 irraa olii warra jeetu jira. Yeroo kana malakul mawtiin alayhi salaam itti dhufee maal jeen nabi Nuuhin alayhi salaam, yaa nabiyyallaahi Nuuh, ati ambiyoota irraa amata dheeraan kasii kenname sii jeen, jiruu duniyaa tana akkamitti agartee jeen. Obboleeyyan kiyya, jiruu duniyaa tana akkamitti agarte jennaan, akkuma mana tokkootittiin isii agaree jee. Manni sanuu hulaa lama ka qabu, kanaan seeneetumaan kaan hin bahee jeen. Obboleeyyan kiyya, amata 950, ajallakumullah, teenya bar amata 60 bar, amata 60 fi amat 70 jiraattanii kanuun jee rasuula Rabbiitii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gabaabsinee, wal hadiithu fi sahih jaami min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ummati kiyya umriin isaanii amata 60 fi 70 idduudha, ni xiqqaataa jee namni umrii san dabaru. Yoo dabare, obboleeyyan kiyya, hunno akka agartan Guinness Book irratti katabama, social media cufa irratti post jaama. Dhiyoo tanan agarre, dullattii amata 210 jiraate takka hin agarreessan. Ee, rabsha kun hunnooti. Dullatti black Ameerikaa takkaas maal jedhanii fidaniin, ummata warra gaafa Veetnaam wajji wallaltu Ameerikaan ta jiraatte ammaan tana amata 110, amata 105 jedhanii isii fidanii. Ni xiqqaatte, ama 60, 70 achi dabaruun qiyaama. Umrii tana keessatti maal daleeynee dabaruu feenu, obboleeyyan kiyya? Akkanumatti nama guyyaa 3 booda du'umo, guyyaa 3 booda nama irraanfatamu jiru akkanaa jiraachuu feetanii? Humaa takka, mallattoo takka addunyaa tana keessa odoo hin dhisne tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama fi sahih al-jami wa fi irwa al-ghalil min hadith Abi Hurayrata wa Abdullah ibn Umara عليهم من الله رضوان، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أكثروا من ذكر هاذم اللذات. هدوميسا جيبر من ذكر دبچو بر، هدوميسا isii mi'oolee murtuu taate san heddummeessaati dubbadhaa, yaadadhaa miti, obboleeyyan kiyya. Ya'anii almoot itti fadhe, maal itti fadhe? Du'aa itti fadhe. Jaalawwan kiyya islaamaa, torbaan irraa miti du'a kana ka yaadannu, yookaa baatii irraa miti, yookaa guyya irraa miti, amata irraa miti, yeroo mara waa'ee du'aa haasawuu qabna, du'a tana yaadachuu qabna. Maaliif ni beeytanii? Addunyaa akkanatti jaalannee maraanneef tana yeroo du'a yaadanne san nu keessaa baasti gaa duuti. Nama bololaa tahe ulamaa'iitu jaabar rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Ka jaalalti addunyaa tun qalbii isaa tana isa jijjiirtee isa goggoyste du'a haa yaadatu. Allaamatu Ibnu Baaz rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Nama ghaflaa keessa jiru unnooti nuti amman tana daguu keessa jirraa bar. Anuu ka isinitti haasa'u daguu keessa nama daguu keessa jirru kana gorsinee ka nu dhagayuu dide akkam goonaa jennaanini fuudhaati qabrii geessaanii jee. Qabrii geessaanii maaliif dheengadduma ijoollee asitti wajji salaannuu turre meeqaatu du'e. Ani ijoolleedhaan hin jirtu bar nama sirra ijoollee meeqaatu du'e. Tanaafi obboleeyyan keenya amata hamma feete jiraadhu atiin kun du'aadha ni duunaa jechuu isii tanaaf qophaa'uu qabna dalagaa gaarii ni qophoona. Imaamul Ghazaalii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a jadiirun bimanil mawtu masra'u wal qabru maqarru والتراب مضجو ومنكر ونكير جليس والدود أنيس والقيامة موعد والجنة أو النار مورد ألا يكون فكره إلا في الموت والاستعداد لأجله. Bar dirqamaa barii namni duuti kufiinsa isaa taate, qabriin bikka teessumsa isaa namni ta'e, biyyeen firaasha isaa namni taate, nakiirii fi munkar isa taasisanii gaafii ka gaafatan namni tahe, rammoon booharsituu isaa ka ta'e. Arraan tana waan meeqaanii booharta. Jaartii qabda, jaartii teetiin booharta. Ilmaan qabda, horii teetiin, saahiboota kee, ayyoo fi abboo keetiin booharta. Anjamaa faa godhaahu namni ana moo ja'a bar. Anaan akkana jetta, eenyu ati? Mana anta ka akkana jettu? Eenyu ani kaniin akkas jiru? Afaan keessaa aakii oduu qabduu moo? Gurra keessaa buurii oduu qabduu moo? Funyaan keessaa furrii oduu qabduu moo? Garaa kana keessatti waan ajaawaa baadhattee oduu deemtu ana moo akkami jaa? Rammoon booharsituu isaa ka taate jee rammoodha boru booharsituun teenya. Qiyaamaan baallama isaa ka taate yookaa jannata yookaa ibiddi qubsimsa isaa namni tahe du'a malee waa takka yaadachuu hin qabuu jee obboleeyyan kiyya. Isuma saniif qophaa'uu qabaa. Isuma saniif. Akkam taanee du'uu feene obboleeyyan kiyya? Akkanuma deemee rafee du'e. San booda ganda keenya kana fa'aa si gaddisiiste. Sabiil sabiil irratti mirqaanan. Sabiil sabiilee mi mirqaana obboleessoo. Dalagaa gaarii neep bidaayatan min nafsiin siin jaabar. Marxifateetiti namni dalagaa gaariidhaan isii saniif qophaa'uu qaba jaalawwan kee islaamaa yeroo sakaratul mawtiin itti dhuftee malakul mawtiin alayhi salaam isa qabu san jecha dhugaa san irra deddeebisaa kofalaa akkasin lubbuun namaa keessaa bu'uu qabdi. Rabbiin kaatimaa teenya rabbiin waa tolchuun isinin ja'a. Manni qabriitis manuma lama waanuma lama yookaa caffee jannataati yookaa boolla ibiddarraa ta'een isinin ja'a wal iyyaadu billah. Filannoon teessanii almawtu baabun wa kullu nnaasu daakhilu yaa layta shi'ri ba'da albaabi maddaaru addaaru daaru na'iimin in amilta bima yurdi ilaah wa in asayta fannaaru humaa mahallaani laysa lilmar'i ghayrihima fanzur linafsika ayyu daari taktaaruu jee bar. Nunnooti laal qabrii tana walaloon tun yoo qabrii teenya biraan deemte achi gubbaa jirtin isiniin ja'a. Almawtu baabun jee wa kullu nnaasu daakhilu duuti tun hulaadha nama cufaatu seenan nama cufa jaalowwan kiyya ka islaama. Wayyaa gaabbii tiyya jee bar eegaan qabrii san seene manni kiyya mana maaliitii jee addaaru daaru na'iimin manni mana qananiitii in amilta bimaa yurdil ilaah waan Allaha jalla jalaalu jaalachiisu gammachiisu yoo dalayde manni mana qananiitii achumarraa hisi eegalti bar gammachuun. Hirriiba aruuzaa rafi siin ja'an jaalowwan kiyya islaamaa jecha gaafii sadii gaafatamta. Gaafii sadiis arraba irra rabbi si kaayee jira jalla jalaalu rabbi laaftutti isaaf deebisa. Man rabbuk? Allahu rabbii wa khaaliqi. Diinni kee maali? Diinni kiyya diina islaamaati. Gurbaan isin jidduutti ergame san eenyu? Huwa rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rafi siin ja'an hirriiba aruuzaa hunnoo tilaa silaa manni kee mana ibiddaa kana garuu ati gaafii tana waan deebiste jecha bakka ibiddaa tana Allahan jalla jalaalu jannatatti si jijjiiree jiraati qananaawii du'aa'ii godhataa ja'anii bar namni muuminaa rasuulaa jee sallallahu alaihi wa sallam muus odoo jiruun jiruutii miti yeroo qabrii seenillee du'aa'ii godhata muuminni yoon isin hin jeeqam jettan yaa rabbi aqimi saa'a yaa rabbi ammumaan tana qiyaamaa dhaabi ja'anii mana isaa agaree jira gaa warra sanirraa rabbi nu haa taasisu. Aboo isinii fi maatii teessan Rabbii warra sanirraa isin haa taasisu. Yoo hamtuu dalayde hoo boolla ibiddaatii wal iyaadu billaah. Nama munaafiqa fakkeessaa man rabbuk yeroo ja'aniin haa laa adrii ja'a bar hin beeku ja'a. Namaatu je'eefin je'ee hin beeku gaa Rabbii isaa. Diinni Islaamaa maali diinni kee yoo jedhaniin haa laa adri hin beeku jedha jaalowwan kiyya. Gurbaan isin jidduutti ergame sallallahu alaihi wa alihi wasallam eenyu yeroo jedhaniinis hin beeku haa laa adrii jedha. Ilammaan qiyaamaan dhaabbattutti jaalowwan kiyya ka Islaamaa ibiddaatu tuutu isa mudataa wal iyaadu billaah. Ummata garii masaakiinootaa jira muslima taatee bara azaabul qabrii warra inkaareetu jira. Loojikii yoo deebisne jaalowwan kiyya azaabul qabriin ni jirtiin isiniin jaa Rabbiin najaa jalaa nu haa baasuuti. Manaamatti nama lama wal cinaa ka ciisu jiru jaalowwan kiyya ka islaamaa masqii guddaan yoo takka jala ceete ka baaragu ka cinaa jiru san immoo kanuma jawwee san agareetu baaraga. Ee kaan hin dhagayu yoo qananii keessa jiraate ka kun yoo rakkoo keessa jiraate isuma qofaatu dhagayaan siin ja'a bar yoo filosoofiin taha jettees jaalowwan kiyya. Isii saniif qophooynee dalagaa gaariidhaan obboleeyyan kiyya akkasitti addunyaa tana gad lakkisnee deemuu qabna malee akkanumatti odoo homaa takka hin daleenne du'uun san maal jechuudha boo. Gaafa tokko laal Ubaadat ibn Saamit al-Ansaarii radiyallahu an sahaabaa guddaadha. Sahaabaa siidaa aalima rabbaaniin siin ja'a. Sakratul mawtiin itti dhufte. Sakratul mawtii keessa seene. Yeroo kana maal jeen maatii isaatiin nama mana kiyya seene cufaatiinuu walitti naa qabaa jeen isan kana. Cufa namaatiti walitti qabaniif obboleeyyan keenya. Namaan an isin tume yoo jiraate hunnooti arraan tana narraa kafaladhaa jeen. Nama horii narraa qabaattu yoo jiraate himadhaa horii tiyyaas akkaan isiniif kanna. Namaan isin hamadhe, kaniin naamusa keessan irratti dhadheeradhe yoo jiraates narraa kafaladhaa je'een jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Yeroo kana isaan booyutti seenan warri isaa. Haadha sahaabiyyul jaliiliin sin jaa bar masaakiinota akka keenyaa seetanii obboleeyyan kiyya. Sahaabaan Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam sadarkaa isaan qaban dhiisi takka qofaan nu caalan takka. Rasuula sallallahu alaihi wa alihi wasallam ijaanii agaranii tun qofni fadiilaan isii asii fi asii mitiin isiniin jaa. Boonyaanini hay ni boochanii je'een eenyuun naa booyaa isiniin je'e namni an isaan miidhe yoo jiraate uffii naa godhaa yoo horii narraa qabaattan horii keessan isiniif haa kafaluun isiniin jechu jira malee isin booyaanii narratti arjoomtanii je'een yaa jaran. Akkamitti ati offii sii goona? Bal kunta waalida ati bar nama hamaa miti abbaa keenya turtee kan nu guddisee naamusa irratti akkamitti offii sii goona ja'aniin ati abbaa keenyaati. Lakki booya keessan hin nattiin arjoomina offii naa gootanii jirtanii jeen. Cufni isaanii atummaa yoo jette malee waan takka wanni ati nu goote hin jirtu nu cufaatuu offii sii goonee jirra yeroo ja'an harka isaa ol qabeetiti Allaahumma fashhad, Allaahumma fashhad, Allaahumma fashhad jeetiti laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah yeroo jettu lubbuun isaa keessaa baateen isiniin jee obboleeyyan kiyya. Dalagee jira gaa. Qophaaweefii jira. Arraba keenya naamusa namaatirraa obboleeyyan keenya akka Imaam Ibnul Jawziin jee rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a irroomina namaatiin hin heewasamii jee teetiin heewasamii jee. Arraba kee kanaas naamusa namaati irratti hin dhadheeratini akka ammaan tana khalqiin aalima if gootee imaamul jarhi wa ta'diil if gootee ulamaa'ii fi daa'ii arrabsutti akka seente tana laa naamusa isaa namni namarraa qabate jee bar arraba isaa zikrii qofaan namni gallakkise guyyaa sakratul mawtii san jecha dhugaa san Rabbiin arraba isa kaayaa jee isiniif maatii teessanuu warra sanirraa Rabbi isin haa taasisu. Ish maa shi'ita. Fa innaka mayyitun. Hamma feete jiraadhu. Atiin kun ni duutaa isii saniif haa qophooynu. Rabbiin khaatimaa teenya Rabbiin waa tolchuun isin jaa. Warra du'ellee Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Wa ahbib man shi'ita ta lammada. Nama feete jaaladhu. Fa innaka mufaariqu. Atiin kun nama san waliin gargar bahuudha. Nama feete. Ayyoo fi abboo jaaladhu, jaartii tee jaaladhu, ilmaan kee jaaladhu, biyya kee jaaladhu. Duuti yoo ammas dhufte gargaruma nu baasti bara. Yoo haya biyya alaatirraa dhufanis obboleeyyan kiyya deebi'uun isaanii waa hin oolamne. Gargar baataa. Garuu yeroo gargar baatan akkamitti gargar bahuu qabna jaalowwan kiyya. Amma ijoollee laga harree yoo laalte bara irra hedduun isaanii obboleeyyan alarraa qaban akkam taatanii bahuu feetan obboleeyyan kiyya. Jaalalaan adda ba'a taniin isiniin jee arra dura isiniin jee, family first, maatii teessan jabeessadha. Duuti odoo isinitti hin dhufne yookaa obboleessi kee takka jannee Ameerikaa biyya Arabaatirraa dhufe yeroo baatu maatii wallaltee gargar deemte ija kiyyaan hin agare obboleeyyan kiyyaan. Akkasitti gargar ba'uunis hamtuudhaan isiniin ja'a. Haaya zida alaa dhaalik, yoo duuti adda nu baaste hoo? Ummaa tee obboleessa kee waliin wallaltee karaa biyya Ameerikaa Awurooppaa deebite, yeroo achi dheeyxe du'an, gaafa ati asii deemte wallaltee jirta. Waan waliin jechuu qabdu odoo waliin jenne duute. Akkasitti hin ta'ina. Gorsa jaalalaa bareedduu takkaan isin gorsaa bar. Waan lubbuu tiyyaa fadhuun isiniin fadhaa. Akkasitti gargar hin bahinii. Hatta arra dura akkaan jee ama 3 dura la ofi amata 4 duraan jee waan tanaan. Ummaa teessan manumarraahuu yeroo baataniin isiniin jee baran. Assalaamu alaikum warahmatullah. Karaa madarsaa deemuuf deemta. Karaa dalagaa deemuuf deemta. Mallaa lamaan irra isii dhungadhu. Addara dhungadhuun du'aa'ii naa godhi jee akkasi biraa beeku. Hin beeyin akkanumatti obboleessoo. Akka jaalattu kasi beeytu himiif ammas obboleessoo. Akkasi gargar ba'e yoo baate wanni feetellee naa dhuftu. Offii naa godhii yoon sitti balleessee. Wa rabbil ka'aba, obboleeyyan kiyya, waan kiyya oduun haasa'uu hin taane, an hogguu akkas jeetiin bahuu ture yoon siin jee kam jetta. Hin beeku gaa. Hin beeku. Oduu deemtuu makiinaan si xallasdee du'uu malta. Agarree akkasiis bar. Makiinaan dhoyteeni xiqqoo dhukkubee miilli isaa dilcorraa geessineeni, eegasii mana isaa finneeni, jaalowwan kiyya, torbaan booda ka du'e ija kiyyaan hin agarre. Riskii akkasiin fudhadhuun fadhuun siin jaa. Amma khalqii masaakiina yeroon agaru. Laa himiif, himiif, himiif. I love you jeen. Offii naa godhi. Maamaan teessan maal isiniin jetti? Maal na gooteetiin offii sii godhu? Waanuma ati jetteef haaya si haa ta'u siin jetti bar. Maaltu si hafe yoo akkas siin jette ati? Nama feene yoo jaalannees, jaalawwan kiyya, gargar baanaa, gargar yeroo baatan akkamitti bahuu feetanii? Jaalala irratti ta'uu qabdiin isiniin jaa bar. Sodaa rabbii haala walii dhaamnuun akkasitti gargar bahuu qabnaa. Mush akkanumatti. ورجلان تهابا في الله اجتماعا عليه وتفرقا عليه. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حديث شيخولين لمن أديسا أبي هريرة رضي الله عنه: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله جي. Zaatoolee 7 Allahan jalla jalaalu guyyaa gaaddisa isaa malee gaaddisa biraa hin jiraanne isaaniif gaaddisa isaa jeebar. Achi keessa dhiirtoolee lamaanii tahabbaa fillah, Allahaaf jecha ka wal jaalatan, ijtama'aa alayhi, ibaadaa san irratti ka walitti qabaman, jaalala san irratti ka walitti qabaman, watafarraqaa, ka gargar ba'an, alayhi, ibaadaa san irratti. Yeroo gargar bahan ayyee rabbii kee sodaadhu. Akkuma masgiida godhattu kana godhadhu alattis obboleessu. Akkasitti adda baha malee akkanumatti normal guarantee miti. Warabbil kaaba, gurbaa takkaan beeka an, obboleeyyan kiyya. Dukkaana isaa yoon isin hime dukkaana san beekuu maltan, garuu isiniif hin himu an akkasitti. Kanadarraa dhufe. Asi galee as galee jira. Ishaa'ii salaate, namallee nama ibaadati. Mataa isaa tutuutu isa dhukkube eega ishaa'ii irraa galee booda. Mataan na dhukkuba. Kiniina fiddeef jaartiin. Kiniina isaa bismillah yaa rabbi na fayyise dhuge ciise, salaata subiidhaaf ka'e yeroo jettuun lubbuun isaa keessaa baatee jirti. Hin beektu, guarantee miti, wabii hin qabdu jiruun tun. Akkanumatti wahayyuutu akka booda wal agarruu takka laa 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 obboleessoo. Tasadaffaa maal waliin jenne? Wa'amal maa shi'ita, ammallee waan feete hojjedhu, fa'innaka majziyyun bi, waan ati hojjette saniif galatni siifi galaa. Yoo gaarii taate gaariidha, walhamdulillah. Yoo hamtuu taate ammoo wal iyaadu billah, hamtuutuutu isiniif deebi'aa. Jaalowwan kiyya, maal galata akka rabbiin isinii galchuu feetan isin? Yoo gaarii taate abshir gammadiin siin jaabar, gaarii fi duniyaa wa fil aakhira, gaarii san hin dhabduunii kitaaba rabbiitirra. Addunyaa tana keessattis ni garta, sadarkaa si gooti dalagaa gaarii hojjechuun. Yoo dalagaa gadhee taate yoo sanuma argatta. Taarika meeqa wajji laalle, jaalowwan kiyya, arra dura. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, jechaan amma tana jechuuf deemu tana. Nin ja'aa je'ee arraan tana haffazee hin dhufne, ammumaan tana Rabbiin na razaqeen isinin ja'a. Haafiz Ibni Kathiir rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a tafsiira isaa keessatti jecha Amiiril Mu'miniin Abi Amrin Uthmaan ibni Affaan fide alayhi minallaahi ridwaan: maa min abdin ya'malu khayran aw sharran illaa albasahu Allaahu ridaa amalihi. Gabrii tokko waa hin taanee je'e bar, ya'malu ko hojjatu, khayran gaarii ko hojjatu waa hin taane, ow sharran yookaa hamtuu ko hojjatu waa hin taane hojjatee oo, illaa albasahu Allaahu ridaa amalihi, Allaahan jalla jalaaluhu dalagaa san huccuudhaan yoo isa uffise malee waa hin taane, ansoolaa dalagaa isaa hujii isaa san isa uffisu malee waa hin taane. Yoo gaarii dalaydan, wa rabbil ka'aba, gaarii san isin uffisa. Mee koottuuti ati tafsiira maghriibaa fi ishaa'ii idduu qara'amtu san dhaggeefadhu. Muhaadaraatu jira, muhaadaraa dhaggeefadhu. Salaata shanan kee sunnaa waliin nama salaatu, haadhaa fi abbaa isa irratti nama hin dhadheeranne ta'iiti kabajaa Rabbiin jalla jalaalu Rabbii sitti kannu ni agartaan isin hin jaalawwan kee. Yoo hamtuu dalayde sanuma si uffisaa. Keessaahuu tana gorsa jaalalaa tana narraa qabadhaa. Ammaan tana zamanni zamana social mediaati yar. Famous ta'uun laaftu war ni beektaa. Famousummaa sanuu Rabbiif kannaan isin hin jaabar. Isaaf beekama. Nuuf callaa namaa nyaachuuf beekaminaan isin hin jaa. Masaakiina wali qabame. Laftuu laftuu. Nama nama dura dhaabbatee haasawu yoo taatan, feetu masgiida hunnu akka ammaa haasawinu, Rabbiin sitirii isaa nurraan fuudhini haa taatu, khuxubaa godhi, feetu TV keessaan haasawi, feetu live seenii haasawi, yoo waan hin jirre hojjatan ajaan nama akka keessanii daddaftee dhaggeeffamtuu hin jirtuun isin hin jedhu. Maaliif ni beektaa? Namootu silaa lagaati. Namuu si ilaala. Minbararra yeroo baate mee ilaal laal bakka darajaa qabdu ol baate bara. Namuutuu jalarraa si ilaalaa miti. Diliin xiqqoon ta'e guddoodhaa beeki. Teeti faastiidhaan siin jaa bakka cufa dhayite obboleessoo. Yoo khayrii hojjettees gammadiin siin jaa bara. Waa'ee keetii Ameerikarraa haasa'uu jiranii aqulla kana. Nama keessaa'uu da'awaa ni sossoona jennu. Take care of yourself, obboleesso. Watch out siin jaa beeki. Bakka shubaa hin jirre irraa mul'atin. Hin agarre leenca, jaalowwan kiyya ka islaamaa, bakka hin jirre ni oolaa leenci. Warabbiil ka'aban ool. Yeyyii fi jaldeessa hoo lamaanuu hattuudhaa beeki. Lachuutu hattu. Hattoota wajjii oolte anta kamaan hattu. Sirra ni barta, ni funyaan qurqurii barta, funyaan qurqurii barta. Waa'ee saahibummaa tana fa'a na gaafadhuun siin jee barta. Funyaan eessaa si seentee hin beeytu ati. Eessaa si seentee hin beeytu. Wahiin jechuu fadha garuu calin jaa arraan tana. Guyyaa biraatiin jaa. Hin beeytu, hin beeytu. Qixxaa jirtu silaa agartan, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, biiti Jarman Itoophiyaadhaan waan jette silaa dhageesse, dhiiraa fi dhiira hamma hayyamtanii irdaataa isiniif hin kennu jette. Amma laafa namuu beeka no, gaaf tokko waa tana haasofnaan maal jechuudha, khuxba irratti waan akkana haasa'u, korreentii qabadhu hin jeenan obboleessoo. Korreentii qabadhu eesha ammani ana eeshti sawwiini. Barcaa isfaaltii bakka bunan na hamachuu tana ammas godhutti hin jirtanii godhaa gaa eesha ammani ana. Ni beekta onnoo mobaayilii jiraami maa saalii amattan. Maarchii bahanii onnootii Amaaraa kililitti maati sawwu nuuf haa hayyamanii. Na gaafadhuun sin jee baran. Ganda kana keessa waan jiru na gaafadhu, asuma dhiisna hiitan. Yoo gaarii hojjettan, obboleeyyan kiyya, gammadaa, isin uffisa huccuu san. Ah, ilma abluumu. Yoo hamtuu taates gaa nas'alullaha salaamata wal aafiya. Mindaa teessan isiniifi kafalaa. Ijoollee lama hin agarreessa. Shamara biyya Arabaatiitu bakka tanatti nyaadhamte. Shamarri biyya Arabaa ma'aruufi isaan namaa dalagan. Nam tokko akka isaaniin namni dalage hin jiru. TV meeqa, ulamaa'ii meeqa, daa'ii meeqa warri gargaaru isaanii bakka tanatti garuu nyaadhaman. Waanuma jirtu ilma namaatiimi. Egaa hogguu aqila ta'uunis waan hin jirre. Gama. Ummi Abdillaahi fi Abi Abdillaah jedhanii niqaaba uffatee warra kan agarreessan Facebook irratti bara. YouTube isaanii "Wow, what a beautiful Muslim couple" jedhanii YouTube irra kaayiniin. Nam miliyoonaa fi 200 faan laaleen. Gaafa kaan mucaan, obboleeyyan kiyya, nama Rabbiin jiraachuun isaa shakku, intalti ammoo caffaariidha, niqaaba uffattee jirti bara. Akka waliin jenne qaaxaroo sii qaba bara. Tawbaa ni deebita, hin deebitu. Nin deebi'aa jennaan maqaa kee jijjiire, inni duraan fokkota arra bareedaa. Xaaliha jallaa saaliha si godhe. Meeqaatu akkas ta'e ulamaa'ii teenya bara. Maalik ibn Diinaar rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a farishoo dhuguu ture bar. Namni saaliini nu keessaa dilii hin hojjenne hojjechuu ture, garuu maqaa isaa jijjiiree guyyaa toobaa deema. Anas ibn Maalik radiyallahu anhu isa laaleeti bar leeylii dhaabbadheetiin du'aa'ii sii godhaa jeen bar. Anas ibn Maalik radiyallahu anhu isin isaa fi saahiboota isaa lama sahaabaa rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yaadachiistanii jeen gurbaa farshoo dhugun. Toobaan nama bareechiti. Yoo fokkottuu taate hunnoo jarri san ni jirani, daakni jirani jarri san. Saaliha dhugaa san rabbi nu haa godhu. Saaliha dhugaa san ta'a bara. Hin fakkeessinaa. Namni isin jibbu isin haa jibbu, dhugaa keessaniif isin haa jibbu. Isin jaalatu isin haa jaalatu, dhugummaa keetiif waan biraatiif maa hiree kennitaniif. Ta afuraffaa, wa'alam, beeki jeeni bar, anna sharafal mu'mini, kabajaan nama mu'mina tokko, qiyaamuhu billeyl, salaatul leylii, dhaabbii halkanii dhaabbachuudha. Warra halkanii sanirraa rabbi nu haa taasisu. Mushe warra takka qululluu takka janajjanuu miti, rabbi warra janajjanu san rabbi isin haa taasisu boo. Isarraa buusatanii bar waayyuu. Dhaabbiin halkanii kabaja. Nama salaatul leeylii salaate ganama yeroo gabboo jaan ulamaa'iin garii heeybaa gaaddidduu ulfina san isa uffisaa. Gari yoo maal jaan fuulli isaa ni ifaa jaan. Kabajaan nama muuminaa salaatul leeylii salaatuudha obboleeyyan kiyya. Walaw bi raka'a raka'aa takka maan taaneen isiniin jaa. Leenjii godhuudhaan wanni hin dandahamne hin jiru. Yeroodhaan galgala yoo raftan kaatanii salaatuu ni dandeessan. Fi ammas namni salaatul leeylii salaatu warra jannataati. Isinii fi maatii teessanuu rabbii warra jannataati irraa rabbi isin haa taasisu. Gaal gutakka sallu ala nabi. Laan rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه والترمذي في الجامع بسند صحيح رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث عبد الله بن السلام عليه من الله رضوان أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يا أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. يا إلمان نما سلامتا فجأسا، يرو والأغرتن السلام عليكم ولنجا. وأطعموا الطعام، أماس nyaata nyaachisaa. Ka dabare tokkos wajjilaalle irra caalaan namaa yoo ta'uu feetan salaamtaa namarra salaammadhaa, nyaata nyaachisaan isiniin jee. Ka jee anaa mitiiti, rasuula rabbiitii sallallahu alaihi wa sallam. Nyaata nyaachisaa. Riwaayaan taan immoo wasilul arhaam jettiyu, fira keessan maxxanfadha. Wasalluu billeyl, halkan ka'aati salaata, wannaasu niyaam, haala ilmi namaa rafoo ta'een isin ka'a salaata, isin hin rafina. Tadkhulul jannata bisalaam, jannata nagayaan seentanii isinii fi maatii teessanuu rabbii warra jannataa isin haa taasisu. Salaatul leyliin jannata nama geessitii isiisan. Fi ammas ni beeytanii, namni salaatul leylii hin salaanne nama saalihaa mitiin isin hin jaabar. Namni salaatul leylii hin salaanne nama saalihaa miti. Ka akkana jee anaa miti, rasuula rabbiiti jee sallallahu alaihi wa sallam. Gabaabsinee, wal hadiithu fi sahih al-jaami wa fi sahih targhib min hadiithi Abi Umaamata al-Baahilii radiyallahu an rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qaal: alaykum biqiyaami al-layl fa innahu da'abu saalihiina qablakum. Dhaabbii halkanii qabadhaa. Fa innahu, dhaabbiin halkanii, da'abu saalihiina, aadaa warra gaggaarii isin dura dabarteeti. Muqawwimaata yeroo karaa rabbii faa nama yaamuuf kaate, muqawwimaata keessaa ikhlaasa, iimaana ifii jabeessuu, taqwaa qabaachuu, takka salaatul leeylii salaatuudha. Gurbaan rabbi duratti jalla jalaalu rabbi akka shumburroon bishaan roobii itti roobee akkasitti hollachaa yoo rabbii kee hin kadhanne, akkamitti dhuftee warra si dhaggeeffachuudhaaf dhufe kana akkamitti isaan waliin wal qunnamta? Odoo halkan keessan dhaabbannee moo yaa rabbi harka kiyya na qabii naan deemi odoo hin jenne, akkanuma dhuftee audience face godhuuf deemtaati? Wamaa ubarri'u nafsii, jaaloowwan kiyya islaama, isiin tuni kabajaadha jaalawwan kiyya. Halkan akkasi dhaabbatee fuula rabbii duratti namni booye ganama isaa hin agartuun ka nama arrabsu. Ulamaa irratti ka dhadheeratu hin agartu, daa'ii saadiqoota ka arrabsu wa rabbil kaaba hin agartu, ka nama hamatu laa wa rabbil kaaba hin agartuun hin sin jaa. Wanni tun xufaatuu gadheedha. Kabajaan nama mu'uminaa dhaabbii halkaniiti. Amma tana qofa ni finna yoo jenne nutti dheeratti. Wa izzuhu, jabeenyi mu'uminaa ammoo istighnaa'uhu anin naas. Ilma namaatirraa duroomuudha. Namni jabaan, jaalowwan kiyya, nama harka namaatirraa duroomeen isinin ja'a. Aboo Rabbiin ilma namaa fuuldura isaa Rabbii isin hin dhaabinii. Ee duroomi jabaa yoo ta'uu feete guyyaa ati qorii isaanii akka ati hin nyaanne guyyaa si beekan koottu gaa haa nyaannu ja'aniiti si jala qabanii deddeemanii siin jaabar. Yoo garuu ati hogguutuu yeruma namni tokko faxara nyaachuuf bakka takka isfaaltii takkas yeroo dhaqe ati isaanuma bira yoo dhufte arrarraa eegalanii bakka san si jijjiiran. Ilmi namaa maallaqa ni jaallata. Gama isatti akkaan jaalatama irraa duroomii lubbuu sii baasanii. Gurbaa tokko hin dhufne Rasuulatti sallallahu alaihi wa sallam hadiithi tun arba'uuna keessa jirti gabaabsinee fi sahih jaamii haa jennuun. Sa'al ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhumaa isarraa dhufte. Yaa ergamaa Allaaha gara hojii takkaa na qajeelchii jeeni bar. Hojii san yeroon hojjedhe Allaahan jalla jalaalu kana jaalatu ilmi namaatilleen kana jaalatuu jennaan qaala sallallahu alaihi wa alihi wasallam izahad fi duniyaa yuhibbuka Allah. Addunyaa tana keessatti kajeellaa xiqqaadhu. Allaahan jalla jalaalu si jaalata. Wazahad fi maa inda annaas yuhibbaka annaas. Waan harka namaa keessa jiru Sanirraa kajeellaa xiqqadhu. Ilmi namaa si jaalata. Hogguutuu hin kadhatin. Hadiisa tana warabbil kaaba yeroon sharhii isaa laalu ulamaa'iin gariifaa innaawaa jabeessuu keessa maal jedhan ni beektaa? Darsii odoo qara'uu jirtanii qalama saahiba keetuu hin kadhatinaa ni jedhan. Qalama qalamaa hatta warabbil kaaba akkana jee kafassaree jira. Zaahida namuu si jaalata. Yookaan ammoo akka waliin jenne egaa ati achirraa si agaruu karaa jijjiirrate. Isinoo eenyu kan nama jala deddeemtan? Fi ammaas yoo waa sitti kakkannate ilmi namaa beeku ni beektaa? Homaa takka bara ati masaakiinaan siin jaa. Keessaawuu nama nama dura dhaabbatee nama gorsu yoo taate. Yoo namni waa si kakanne maal haasa'uu dandeessa? Haasa'uu feete haasa'uu hin dandeessu bara. Si qabanii jiran gaa. Si qabanii jiran massee si gadhiisanii si qabanii jiranii yaa miskiina. Waan hawaasa keessatti fokkottuu meeqa agarte dhuftee khuxubaan godhaa hin dandeessu. Callaa si gadhiiste koomiteen maal dubbii goote? Bag bag si goote Abdalleen faan shuguxii qabaa hoo kam nyaata? Yoo siin jee akkam nyaata? Haasofni jijjiiramte. Awoo bakka ribaa tana dabari dabari hoo. Jecha bareedduu takkaan isinii hima. Keessaawuu nama nama dura dhaabbatee nama gorsu yoo taate yoo akkam bara yeroo garii ni jirti bara. Cinqiin ni jirti. Balloo cinqii akkanatti waliin uume. Nama isin hin arrabsine namni isin kadhattan. Jecha tana amaanaafillee anaa miti ka jee Allaama Abi Ishaaq al-Huwayni hafidhahullah waraa isaatu je nama isin hin arrabsine. An akkana siif hin goone je'ee nama mannaanan agarre si waan si kannee si duroomsen sirratti hin dhaadanne san nama akkasii kadhadhu nama isinirraa hin dallanne ka sirraan arre jechuudha. Nama akkasii kadhadhu malee abadan xaalibal ilmi daa'ii ulamaa taanaan abadanii waan namaa moo xurii jeen obboleessoo. Guyyaa ati kana jette sii dhumte obboleessoo. Haasawa ati qophooytee dhufteef laa haasawa kanaa jijjiiri siin jaa. Si dura taa'u jiranii tujjaarotaa miisan. Akkanuma siin jaa. Ash sawi alaadii. Wallahi akkas siin jaa bara. An tokko jeeboo ofii naa godhe yoo tanan hin jaa'oo rabbii jiraate maal jettoo. Hayi gurbaan kun maal jechuudha isa khuxubaa gubbarratti akkanatti haasawa cufaa haasawa jennaan kasi beeku siif haa dubbatuun sin jaa. Abdul callaa isin irraa hin nyaatu gaa jeen tanaaf akkanatti haasawa. Eegaa akka albarcaa isaanii fi sittiin daaya jaca shagirarra gaayetiin filaashitti dhayaan meeshti sawiili. Tanaafii jeen gaa'ee maaliif nin beeka na gaafadhu na gaafadhu. Na gaafadhuun sin jee bar. Hojii manaa likki irratti hawaasa kanarra dalagee bar likkitti. Amata meeqa gabra taanis amata meeqa. Gorsa dardaraa waliin walitti deemu san hin gootu irruma cabsita. Qaala ni jee maarree dardarri ammaan tanaa waan akkasitti hajama. Kurkummeen isa gorokkomuu qabdu gorsa keessatti. Maaliif kurkummeen tun korokome? Akkuma masgiida dhufee bar irra caalaa namaa ta'u. Fi duniyaa fi aakhira akka milkaa'uuf malee bar laaftuu akkaan arra dura khuxba jee naan hin geenye jechuun sammu warabbil kaaba laaftuudha. Aho akka feete ta'e qumaara hashiisha dhugii maraadhu maaltu naan ga'e jechuun laaftuu garuu hin fadhuu zaahiboo hin fadhuu siif akka maraattu. Ni qabna laa gaarii san ta'u harka namaatirraa durooma ilmi namaa isin jaalata waa shanan tana naa guddifadha yoon hin dhugaa qunname Allaharraahi yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi shayxaanarraahi karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an itti hojjechuu dha'uurraa Allahan hin tikfama isiniif karaa jannataa dildila ta'ee ana ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaa na darburraa isa Allahan hin tikfama anis kan hin dubbadhe isis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu nu cufaatiif rabbi yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu haajaa teenya tafacaate cufaatuu rabbi walitti nu haa qabu ikhlaasaaf ittibaaf sidqii fi istiqaamaa rabbi nu haa kennu Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii Rabbi nu haa jiraachisu. Allahumma salli wa sallim wa barik. على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.